for the liberation of Oromia kan jedhu kajaarradhaan hoogganamu skirmishiin akkasii dhalate. Egaa walumaa galatti adeemsa keessa wal dhabbiin adeemsa irratti fi ilaalcha irratti wal dhabaa deemame dhaaba kana akka gargar bahee maqaa adda addaa yaamatu kan godhetu jira jechuudha. Egaa chaartara boodas bara 2002 irratti akkasumatti ABO'n bakka lamatti adda bahe. Kanayyuu duree Galaasaa Dilbootiin hooggamu qaama ce'umsaa kan jedhu gama kaaniin immoo yeroo san kan Daawud Ibsaatiin hoogganamu ABO Shanee jarri kaan ABO Shanee jedhu jarri kaan qaama ce'umsaa waliin jedhu so akkasitti konnoteeshinii kanaan deemaa ture. Rakkoon kun maalirraa kan jedhu utuu ittiin deebiin bara 2008ttis yeroo gareen Kamaal Galchuu Jeneraal Kamaal Galchuu achi bahu akkasumatti ABO jijjiiramaa jedhee of yaamuu jalqabe. Irra guddaa akkanatti fakkaatutti adeemsa irratti rakkootu jira. Dhaabichi Democratic Centralismii haa hordofu malee dimokiraasiin haphachaa waan deemeef rakkoolee jiru gatta'anii furuun rakkisaadha. Isa kana kan daranuu hammeesse immoo dhaabichi alatti gadi bahuusaati. Otuu biyya keessa jiraatee namni waliin nyaatu qabsoo keessa jira. Amma danda'ametti rakkinni kun ni maal jedhan itti godhuu danda'ama mariidhaan walii obsuudhaan. Egaa ideoloojiin biyya kanaa Oromoonis Oromoo ofiinaa jedhu malee muuxannoon inni qabu ideoloojii noorzii kana walajjeessanii yookaan kiyya malee yookaan ana malee kan jedhu kun hin jira jechuudha. Ideological connotationii qofaa miti. Adeemsa irratti akka itti hojii deemuu dandeessuu fi akka itti hin dandeenye adda baafattee hin beekne akka itti hooggantuu fi akka itti hoogganamtus yoo hin beekne hedduu rakkisaadha. Warri aangorra jirus achuma turuu barbaada akkuma Nugusaasan. Inni kun immoo dhaabota kan dhaaba kana jabeessuudhaaf balbala banaa hin godhu. Namni jalarraa ol hin dhufu achuma jiraata jechuudha. Kanuma achi jiru santi immoo wal facaasa. Inni kun rakkoo guddaa adda bilisummaa Oromoo mudate keessaa qualified leadership kan dimokiraasiitti amanu kan tarmii tokko lama keessatti bakka gadhiisuun irra jiru ta'ee mul'achuu dhabuusaa nama gaddisiisa. Hoogganni immoo gareesaa uummachuudhaan kan biroo dhiibu. Inni kun deebi'ee konnoteeshinii gandaa fa'aa kutaa fa'ii qabatee akkuma wal beekumsaa wal dhiibuun tokko mul'atee jira jechuudha. Kanaaf biyyatti gallees akka dhaaba tokkotti galle dhugaadha. ABO gamtoomee kan jedhamis ni ture kan dhaaba kanarraa baheedha. Waan kijibamuu miti miseensotuma dhaaba kanaati. Guruupiin Jaalgalaasaas akkasuma. Even ODF keessa kan turan miseensota hoogganoota ABO'ti. Nuti isaan argineetti seenne hangafoota keenya bu'uureessitoota dhaaba kanaati. Egaa aangoodhaa jecha wal xiqqeessus aadaa Oromoo of keessatti akka gaariitti aadaa Oromoo qabneedha malee safuu fi laguun xiqqaachaa deemu. Maaliif ani si xiqqeessee of xiqqeessuu kiyya baruu dhabuun xiqqaa rakkoodha. Egaa ta'u biyyatti akka itti galleefu egaa gallee booda karaa nagaatiin hojjannaa jennee unilateral ceasefire kan godhe nuyi even lolli maaltu hangam akka jiruuf haala anjessuudhaaf jechuukooti. Egaa gallee booda immoo karaa nagaa sadarratti sagantaa keenyas kora godhannee sagantaa haaraa haala yeroo wajjin kan deemu kan karaa nagaa irratti qofa utubame fi heeras dambii baayiloos akkasumatti godhannee jechuudha. So ammatti isuma santu lafa jira. So ABO'n kanumatu jira jechuudha. Kana ala warri maqaa kana qabatee kaayyoo kana ala sossoo'e ABO miti. Kan akkasitti nu badha. Obbo Toleeraa keessattuu tibba kana ABO Shaneen humna shororkeessaa TPLF waliin waliigaluu fi mootummaa kana diiguu bu'uureffatee hariiroo qabaachuu isaanii ifatti kaasaniiti jiru. Kun ta'uu isaatti maaltu isinitti dhaga'ame? Akkamittis ilaaltanii hariiroon kun maal jiddu galeessa godhateetu uumame jettanii yaaddu?
Bareeda. Jalqaba adda bilisummaa Oromoo jaarmiyaa hangafa uummata Oromoof ijaarame. Hacuuccaan dhiibbaan saaminsi buqqa'insi uummata Oromoo irra gahaa ture isaanitti dhagaame mirga uummata Oromoo falmuuf sabboontota Oromootiin kan ijaarame. Sanarras darbe immoo cunqursaa waliigala biyyattii keessatti mul'atu saboota biraa irrattis gahaa ture suni sirna dimokiraatawaa mirga uummatoota hundaa kabaju walqixxummaa obbolummaa ollummaa gaarii fi jaalala irratti hundaa'e ijaaramuu qaba jedhanii amanuudhaan warra qabsoo hotti galee dhaaba kana bu'uureessanidha jechaadha. Addi bilisummaa Oromoo egaa akkuma himame yeroo garaagaraa rakkoon garaagaraa isaa mudatu malee dhumarratti jijjiirama biyya keessatti uumameeni qabsoo karaa nagaa gaggeessuudhaaf gara biyyaatti deebi'uun ni beekama jechaadha. Isas duras taanaan qabsoo hidhannoo irraa jaalala qabaatee qabsoo hidhannootti hin seenne dhiibbaa mootummaa irraati. Qabsoo karaa nagaatu hin danda'ama ta'e yaalii dur godhamaa ture sanaanuu itti fufama ture waan hanqatameef gara sanatti dhiibame jechaadha. Amma haalli biyya keessaa jijjiirama kanaan mul'ate karaa nagaa hojjechiisuu ni dandeessisa jedhameetu itti amanamee murtaa'ee mootummaa walii galamee heera biyyaa seera biyyaa jalatti buluudhaan qabsoo akeeka keenya yaada keenya uummata keenyatti ibsanna jennee akkasitti deebine jechaadha. Haa ta'u malee humni kuni akka biyya deebi'anii humni waan biyya keessatti ta'erraa quufa hin qabne ajaja dhaabaan alatti yookiin immoo ajaja dhaabaa diduudhaan bosonatti hafe jechaadha. Kanarraa kan ka'e egaa akka dhaabarraa fottoqeetti akka achi ba'etti qabsoo hidhannootti fufee rakkinni garaagaraa uumamaa akka jiru ni beekama jechaadha. Warri amma shanee jedhamanii bosona keessatti wayyaanee waliin hariiroo uummatanii seenaa dhaabichaa osoo beeku ta'e tarkaanfii kanan fudhatan yookiin immoo kabajaa fi jaalala dhaabni kun uummata Oromoo biratti qabu osoo beeku ta'e akeeka isaa kaayyoon isaa maal akka ta'e osoo beeku ni hubatu ta'e tarkaanfii kanan fudhatan. Addi bilisummaa Oromoo ofirratti hirkatee uummata isaa abdatee kan inni qabsaa'aa ture hireen mirgi hiree murteeffannaa uummata Oromoo akka kabajamuuf malee nama biraa jalatti buluu yookiin immoo nama biraatti maxxanee alagaatti maxxanee kaayyoo alagaa tarkaanfachiisuu akeekan qabu jechaadha. Kun seenaa adda bilisummaa Oromoo kan xureesse kan gurraachesse uummata Oromoos kan mataa gadi qabachiise yookiin immoo kan gaddisiisu kan aarsudha jechaadha. Kanarraa kan ka'e walta'iinsi kun walta'iinsa eessayyuu hin geenye eenyu biratti iyyuu fudhatama hin qabne uummatni Oromoos kan uummata Oromootiinis kan balaaleffatamu gama keenyaanis kan balaaleffannudha jechaadha. Hayyee guyyaa kaleessaa egaa dhimmuma kana wajjin wal qabatee ABO'n dhimma kana balaaleffachuutiin ibsa baastaniin bu'uura kamiinuu ABO akka hin ilaallanne kaastaniitii jirtu. Ibsa kaleessa ba'e keessatti keessattuu biyya hambaatii gaafa gara biyyaatti deebitan jaarmiyaalee biyya kana keessa jiran keessaa jaarmiyaan akka ABO'n gara biyyaatti nagaan hin galle kan barbaadaatii ture TPLF ta'uu ibsa kaleessa baastan keessatti eertaniirtu. Maali fedhiin isaa? Maaliidhaaf akkasiin gara biyyaatti hin galle barbaade? Amma immoo bu'uura kamiin qaama kana faana hariiroo kana uummate kan jedhu san soonuu kaastan. Ayyee gaaffii bareedaadha. Maaliif didan kan jedhu sana duubatti deebinee yoo laalle adda bilisummaa Oromoo fi wayyaanee gidduu hariiroon gidduu ture hariiroo diinummaati malee
kafirummaan turre. Isa kana yeroon jedhu duubatti deebinee jalqabumarraa uummanni Oromoo of bulchuu hin danda'u, adda bilisummaa Oromoo uummata Oromoo bilisoomsuu hin danda'u, burjaa waan dhaaba kabbarteeti yookaan immoo abbootii qabeenyati kan jedhu tokko tiyoorii durii tokkoon dura dhaabbataa turan. Gama inni kun of keessatti maal qabaa uummanni Oromoo bulchuu hin danda'u kan jedhu kun tuffiidha. Kan ammoo Prime Minister Mallasaan kan du'e kun yeroo tokko kana connect godhe. Oromoo keessaa maaliif Prime Ministeriin shoomamne yookaan muudamne yeroo jedhutti ችሎታ ያለው ሲገኝ jedhee jechuudha. Namni amma jiru kun dandeettii ittiin qabu. So qualifying leadership gamuma Noorzi irraa yookaan isaan irraa yookaan gara biroo irraa kuni ofiisaatiif filosoofikaalii kan of danda'edha yeroo dheeraa fixa waan kanarratti. Hariiroon gidduu ture egaa chaartara duras ta'e chaartara booda keessoo chaartara booda haala hamaa ture. Isa diteelitti deemuu dandeenya. Uummata Oromoo jenosaayidii irratti deemee jechuudha. Maqaa ABO'tiin Oromoo sabboonaa ta'e hundinuu maqaa ABO'titti maxxanfameetoo otuu miseensa ABO hin taanillee ajjeefamaa ture. Daldalaan illee akkasi. Qotee bulaan barattoonni keessaa itti cafaqamaa bahe jechuudha. Kana qofaa miti ikonomii narbii saba Oromoo hiyyoomsuudhaan karoora ifaa ta'e baafatanii itti deemaa turan. Jarri kun qumxaa fi kusuummoo sandaliidhaan dhufan. Garuu booda kana biliyeenara hundi isaaniitu jechuun liidarshiippii naannoo liidarshiippiitii fi naannoo isaanii warri jiran. Isa kana gaa kanarraa kaaneeti addi bilisummaa Oromoo TPLF wajjin yoo araaramellee konsentii uummata Oromoo barbaada malee gumaan kan irraa barbaadu uummata Oromooti. Miseensota ABO qofaa miti. Inni kun ofiisaatiifuu waan of danda'e. Nuti waar kiraayimiitu hojjetame jenneetti amanne. Akka tasaa haala isaaniitiif nu gidduu dhiibbaadhuma isaaniitiin mariin godhamee ture ishuu gama torbaa kaafne jechuudha. Isa sana fudhachuu didan. Isaan kan dhiyeeffatan mootummaan jiru kana waliin haa kaafnudha. Nuti kan jenneen garuu dura gadi ba'atii waan jedhame kana kunoo namoota 240 kan nuti maqaa beekne. Bakka buuteen isaanii dhabama. Liidarshiippii ABO irraa kaasee. Oromoo naannoo Finfinnee keessa fi Finfinnee Oromoo Tuulamaa kana nama 200,000tu lafti isaa irraa fudhatama. Kanaafis beenyaa. Oromoo naannoo Harargee irraa buqqee miliyoona fi cina. Kunis faca'ee gargaarsa tokko malee uummanni Oromoo ofiisaatiif horii walitti buusee qubachiise. Isa kanaafillee beenyaan barbaachisaa akka ta'e. Namoota mana hidhaatti kan si dhibu zamana durii tokko yeroo duraa sana nama Oromoo akka hin dhalle saala saafaa tumuu akka turan maseensuu. Inni kun konnoteeshinii lakkoofsa Oromoo karaa ikoonomiitiinis akka barzireetti isaa gadi bu'eetoo xiqqaatu godhu irratti fa'i bobba'an jarri kun. Kanaaf warra mana hidhaatti qaamni isaanii laamsha'e. Kan miilli irraa murame jira. Dubartoota gudeedamantu jiru. Qora qalbii isaanii miidhamee jira. Warra toorchii ta'aniitoo faana keessa yeroo tumame beektaa horuu hin danda'u namni. So impaaktii qaba. Kana hundaafuu gama 40,000 beenyaa akka baasan. Askaluu kana kun akka dabbasaa guyyoo fa'i kan nadhii fa'illee fagoodha. Achi buuteen isaanii beekamu jechuudha murna kana. Murni kun murna ta'e jedhee jenosaayidii uummata Oromoo irratti gaggeessuu dhufe. Gaaffiin jiru gaaffii riisoorsiiti. Lolli hundinuu biyya kana ka gadi dhufu riisoorsii as Oromoon qabu kana saamuudhaaf isa kana godhan. Oromoos xiqqeessuudhaaf fedha akka qaban intentionii garsiisan. Kana hundi dabalateeti agartee yoo kun furmaata kan ta'u ta'e gaaffii raayyaa kaafne. Raayyaan Oromoodha. Isa kanaafillee afaansaa akka baratu. Akka of bulchan.
karaa referendamaatiin fedhan Oromoo Walloos dabalatee furmaanni wayii ta'aa barbaadamu. Nuti garuu kan jennu referendama akka godhatan garatti buluu danda'anitti haa filatan. Bulchuuf yoo barbaadan haa filatan kan jedhu. Kan biroo waar kiraayimii warri hojjete isin keessa heeratti haa dhiyaatu. Kan ammoo independent commissioning tokko dhaabbatee qormaanni godhamee itti gaafatamni jiraachuu qaba. Akkanumatti ka'anii ta'uun akki ebelu buufna. Inni kun ABO qofa otoo hin taane uummata Oromoo laala akkuma jedhe. Kanaaf immoo uummata Oromoo wajjin consultationii godhuu dura isaan dhiifama uummata Oromoo gadi ba'anii gaafachuu qaban. Any agenda otoo dura hin dubbanne kana dhiyeessine jechuudha. Deebi'anii irratti mari'atanii inumaa'u faalla sanii ta'ee jechuudha dubbiin. Kana dhiisatii kana inumaa'u isintutti gaafata isintu nuti isin ABO chaartara keessaan ariine isintu of baase kan jedhu. Fakkeenya yoon kaasuu barbaade haala duree tokko uumanii amma ajjechaa baddannoo kaasetan dippiloomaatota kan mul'ataa turetu ture. Arbaa gugguu kaasetan waraabanii facaasaa turan. Inni kuni madaa uummanni Oromoo kana dura qabuu fi warri Amaaraa bifa adda addaatiin qabu saba lameen kana walitti buusuudhaan divide and rule'dhaan biyya kana bulchuu barbaadan jechuudha. Yoo nuti hin jiraanne jarri lameen kun wal fixuu jedhuun warra alaati Amaaraa fi Oromoo ofimmoo kaaseta waraabaniiti facaasan. Maal jechuudha mootummaan tokko yeroo namni wal fixu kaaseta ka waraabeetoo taa'ee waraabu hin jira ofumaa godhaniiti ni jiraami. Warra Amaarallee amansiisuudha yaalan ABO bulguutti godhan garuu hin goone. Yeroo sanitti immoo koomishinni dhaabbatee wanti kun dhugaa moo kijibaa jedhamu investigeet haa ta'u jennaan hin didan. Uummata shira akkanaatiin deeman kanaa wajjin taakkuu takkaallee deemuu hin danda'amu. Nuti akka laallutti diina hin kaati yookaan immoo diina duraati jenneetti fudhanne. Liidarshiippiin TPLF kun liidarshiippii dhiigaan laaqateedha. Du'a gadi fidan waggaa 27 asitti dachee Oromiyaatti. Amma immoo du'a san ofitti deebisan. Ammas ergamtoota adda addaa godhanii du'a as Oromiyaa keessatti gadi deebisuu barbaadan jechuudha. Waldhabbiin adda bilisummaa Oromoo fi wayyaanee TPLF gidduu akkuma ibsame hambara dheeraati. Sana kan uume immoo akeeka keenyatu adda adda. Nuti ummatoonni Itoophiyaa walqixxummaadhaan obbolummaadhaan jiraachuu qabudha. Isaan immoo olaantummaa wayii ijaaruudhaaf warra deemanidha. Olaantummaa isaanii ijaarratanii immoo qabeenya ummatoota biraa saamuudha. Galiin isaanii kanuma inni mul'ates hojiidhaan agarsiisanis sanumaa jecha. Kanarraa kan ka'e jalqabarraa kaasnee itti ta'ee jecha. Ummata Oromoo akka barbaadan saamuuf immoo kan isaan gargaaru yookiin hafalleessuuf maanni isa jedhu dhaaba ummata Oromoof dhaabbate dhabamsiisuu yookiin dadhabsiisuu kan jedhudha jecha. Kanarraa kan ka'e bara chaartara keessa akka inni dhiibamee bahu taasisa. Maaliif barri chaartaraa suni fedhii fi hawwiin ummata Oromoo maal akka ta'e bareechee isaan agarsiise. Utuu adda bilisummaa Oromoo jiru olaantummaa wayyaanee mirkanaa'uu akka hin dandeenye waan itti mul'iseef dhaaba kanarratti murteessanii jechaadha. Dhaqaaqa qabsoo keessaa yookiin immoo mootummaa ce'umsaa keessaa akka bahu taasisan jechaadha. Akeeka kanarraa ka'anii mormaa turan jechaadha. Erguma galeellee paarlaamaa keessatti kaasanii ashabbaarii jedhamanii moggaafaman akkamittiin deebiste jedhanii mootummaa jijjiirama kana itti yakkaa turan jechaadha. Kanaaf ummatichaaf yaadanii osoo hin taane yookiin immoo adda bilisummaa Oromoo uummatarraa miidhaa geessisaa osoo hin taane akeeka keenyaaf gufuu ta'arraa kan jedhurraa ka'aniitu akkasitti hubatame. ABO'n biyya hambaatii gara biyya kanaatti akka deebi'u gochuu keessattuu mootummaa jijjiiramaa wajjiniin
abaan bakka buutanii isin lamaantu mootummaa wajjin marii gaggeessaa ture. Marii gaggeessitan keessattis ibsa kaleessa baastan keessattis wanti teechifattan tokko keessattuu paartilee siyaasaa Oromoo fi Oromiyaa wajjiniin tokkoomne waa'ee dantaa uummata Oromoo milkeessuu keessatti ni hojjannaa kallattii jedhuun sana bu'uureffattanii kan deebitan. Dhimmi kun ammam galma gaheera, ammam bu'a qabeessa ta'eera. Jaarmoota Oromoo dantaa uummata Oromoo kabachiisna jedhanii qabsaa'an waliin hariiroo ijaaraa bareedaa darbees tokkummaa akka qabsaa'uu dandeenyuuf yeroo garagaraatti tattaaffiin godhamaa ture jechaadha. Utuu asiyyuun dhufiin ulfoo kan jedhuun jaarmootni Oromoo 4-5 ta'an walitti dhufanii agoobara tokko jalatti waliin sossoo'uuf tattaafatamaa ture. Haa ta'u malee hanga tokko deemee milkaa'uu hin dandeenye. Isaan asittis isa boodas qaamotuma dhaabotuma adda bilisummaa Oromoo irraa achi bahee maqaa biraa moggaafatan waliin wal ta'uudhaan gam tokkotti deebi'uuf tattaafatamaa ture. Inni kun hanga tokkotti milkaa'ameera. Isaan asittis egaa ergi biyya seename booda akeekni adda bilisummaa Oromoo jalqabumarraayyuu kaasee humni Oromoo gurmaa'ee jabaatee yaada tokkoof akeeka tokkoon wal cinaa dhaabbatuudhaan dantaa uummata Oromoo fuula dura tarkaanfachiisuu kan jedhu sana ture jechaadha. Sanuma bu'uura godhannee togaa nuti inni mootummaa waliin wal ta'iinsi godhame Asmaraatti kan raawwatame of course keessa jirra qaamonni biroos keessa jiru. Isa asmoo ergi seename boodas waan sana hojiirra oolchuu irratti mootummaa naannoo Oromiyaa waliinis warra kaan waliinis haasa'amaa ture jechaadha. Egaa inni irra bal'aa sun immoo jaarmoota Oromoo hunda kan hammatu mootummaas dabalatee haasaan adeemsifamaa ture. Ani alfilee ta'u ani guddoon tilii jedhu qabxiilee hedduu irratti ejjennaadhuma wal fakkaataa qabu turan jaarmoonni Oromoo. Haa ta'u malee isa kana itti dhiyeenyaan kan irratti hojjechaa ture isa ta'u waan ta'eef jaalle ibsaan in detail himuu danda'a. Akkasittiin hubadha jechaadha. Isa kana ani baay'een asiif achi garagalche namoonni baay'een irratti hirmaatanii dhaabota siyaasaa Oromoo biyya keessa kan jiran alatti silaa uumaatu hin hafne hundi galee mariin sun ji'a 8 deeme. ODPs dabalatee yeroo sana ODPdha. Ji'a 8 deeme ishuu kana booda qeerroo fi qarreen Oromoo uummanni Oromoo akkasumatti illee sabaaf sablammoonni biyya kanaa TPLF ofirraa kaasuuf wareega guddaa akka baasan recognize goone jechuudha. Tokko san kan lammadaa immoo ishuu dimaandiin Oromoo yookaan gaaffiin Oromoo maaltu hafe kana booda maaltu waan uummanni Oromoo kakaasaa ture sun maaltu hafe kan jedhu tokko lama ennee hanga qabxii 13 qabxii gurguddoo ijoo ta'an irratti wal mari'annee adeemsa irrattis haa ta'u guiding principle isaa irrattis haa ta'u walii gallee jechuudha. Dhaabonni siyaasaa hundinuu. Inni eega kana akkamitti hojii irra oolchina qabxii 13 kana jennee immoo gaaddisa marii Oromoo kan jedhu Oromoo Leadership Council kan jedhu jaarmoonni siyaasaa Oromoo kun walitti dhufanii koreen lama jaaramte jechuudha. Koree takkanatu gaggeessa ture. Koree qindeessituu kaan immoo kan hogganoonni walitti dhufanii rakkoo sana hojiirra oolchuu irratti bobba'anii hojjetan. Egaa amma miinsinis foonis lafa kaa'ame hableenis eenyutu buraa kan jedhu sun immoo gaaffii guddaa ta'e dhokataa ta'e jechuudha. Siigalee eenyutu muratee dura afaan kaayyataa san dubbiin taate an akkasittan express godha. Maaliif ijoo qabsoo Oromoon godhe keessa mootummaan kun ka deebisee hin jira kan hin deebisne ni jira. Kan complicated issue ta'ee obsaa fi bilchina barbaadutu jira. Gaaffii Finfinnee
isirrattis waltaan yoomi fi akkamitti tuulii akkamiitiin konstitushiniin amma jiru kuni konstitushinii taktu qabuu hin qabne jennee irratti walii galle kan ODPnis keessa jira mootummaan kan gaggeessu. Daangaa Oromoo laalchisee afaan Oromoo laalchisee afaan biyyaa akka ta'u maaliif afaan Oromoo saba guddaadha. Sabni xiqqaan illee yoo ta'e afaan isaa naashinaal laanguweejii yoo ta'e dhibdee miti. Saawuz Afrikaa keessatti afaan 11 afaan biyyaa kan jedhamu. Abbaan eksarsaayis itti godhee dhiisee abbaatu beeka. Kanaaf akka federal naashinaal federal gavarnimentii Oromiyaatti afaan hojii, afaan barnoota, afaan everythingidha afaan Oromoo. Kuni hojjetamaa jira. Rakkoo akka ta'e federaala keessa instituushinii federaalaa keessa akkamitti Oromoon gahee isaa akkuma ejjennoo isaatti qooda keessaa fudhata. Yoo 6% qabaate 6% hojjettoonni federaalaa achirraa ta'uu qaba. 40 taananis akkasi. Garuu afaan isaatii miti akkamitti hojii argata. Kanaaf naashinaal laanguweejii ta'uu qaba. Hundi keenya irratti walii galla jechuudha. There is no eenyu waan agartee asifachi jedhamuu miti jechuudha. Dargaggoota qabsoo kana irratti du'anii too 5,000 ol wareegamee too jijjiirama kana fide immoo hojii uumuufiin akkamitti danda'ama kan jedhu irratti bal'inaan mari'annee waan godhamuun irra jiru lafa keenya ikonomii Oromoo guddisuu irratti investimentii harkisuu irratti maal goona kan jedhu kanas hunda lafa keenya iishuulleen tokkollee kan hafan jiru instituushinii hundaa'u uumuu irratti xiyyeeffannee waan mootummaa irraa irratti waan amma mootummaan hojjetu irraa kan irratti jennu eenyu jennee tokko waa'ee nageenyaa irratti tikaas ta'ee waan nageenyaa warra hojjetanitti makalaakaa iishuu irratti Oromoon gahee isaa keessaa qabaachuu qaba. Makalaakaanis professional ta'eetoo poolitikaa keessaa qulqulluu ta'uu qaba. Warri nageenyattis akkasii garuu immoo olaantummaan seeraa yoo hin jiraanne dimookiraasiin jiraachuu akka hin dandeenye walii himnee baatii 8 mari'an kanarratti wal ta'ameet gaaddisni marii ijaaran. Egaa kanuma ablee san taatee dubbiin dubbii iigoo taateetti wanti sun fashaluu danda'e. Kana keessa immoo ololaan warri TPLF keessaa qooda hin qaban jedhee hin amanuwan. Maaliif waan hin beekutu jira. Iishuun irratti walii galame dhiifameet akka birootti shakkiin akka mootummaan amma jiru kun federaalizimii balleessuudhaa deemu tokkotti. Ololaan kuni isaan irraa maaliif ani isaan wajjin mariirra waan hin tureef argeen jira jechuudha. Gama kana keenyan immoo warri kana afarsus hin jira jechuudha. Lammaffaa waan hidhannoo namoonni guyyaa guyyaa nagaa haasa'u karaa nagaatiin galgala waa'ee hidhannooti. Wal shakkiin uumame jechuudha. So inni kuni structure dhaaba keenyaa keessa guddinaan bal'atee ture jechuudha. Deemee garuu kun waan amma ta'e kanatu ta'e iishuu gurguddaa waan Oromoon fuulduratti hojjechuu qabu irratti wal taanee turre. Haa ta'u garuu shakkii irraa kan ka'e wanti sun fashalee murratti deebi'amee mariin jalqabamee kan ejjennoo fudhatu eegale namu. So akkasitti dadhabdee gama kiyyaan koree sana kan gaggeessaa ture qajeelfama isaa karoora isaa ni jiraami akkatti hojjetamu iishuu barniingi iishuu ta'ee rizoolvi ta'uun irra ture tokko kan waan hidhannooti. Murni TPLF kun yeroo biyya hambaatii gara biyya keessanitti galtan akkasin hin galle murna socho'aa turedha. Erga biyya keessa galtanii asii immoo faallaa kanaatiin abaa wajjinan jira abaawoon na faana jira jedhee dhaadhessaa tureera. Kana dudduubaa hogganni abaawoo karaa harka lafa jalaatiin jara kana faana hariiroo qabaachuu akka madda diinagdee tokkootitti galii irraa argachuu maallaqa irraa argachuun kun mul'achuu isas immoo gaafa miseensi gaafate gonkumayyuu haaluu kun mul'achaa tureera. Isaan alatti warra TPLF kana jajuun akka mul'ate ibsa kaleessa baastan irratti eertanii jirtu. Kun maal irraa madda jettanii yaaddu bu'aan isaa maal fida? Ani akkan hubadhetti keessa isaa
yeroo waraanni biyyatti galu waraanni bilisummaa Oromoo kara Tigraayitiin gale ana ture kan negotiationii sana godhe akkaataa waraanni kun itti galu akkamitti akka galu dirqama san fudhatee ka ture ana jechuudha. Mootummaa wajjin koreen tokko dhaabbatee baajenni isaa bahee waa hundinuu ni jiraame ittiin garraan birrii miliyoona 75 akkaataa waraanni kun dhufuu danda'u irratti eega waraanni ala ture immoo dhufe immoo kan biyya keessa jiru within 15 days galuu qabaadha ejjennoon mootummaa. Yoo kanan taane immoo leadershipin alirraa garuu hin danda'u. Haala duree akkasii sun uumamee ture. Garuu namoonni wajjin negotiate goonu immoo ijoollee teenya. Warra mootummaa keessaa jechuun makalaakaa keessaa biiroo nageenya Oromiyaa ብሔራዊ መረጃ ፖሊስ ኮሚሽነር ኦሮሚያ ቲፊ ኢቭን ቡልቺንሰ መጋላ ፍንፍኔ ኬሳ ኮሬ ወይ ኡቱበሜ ኮሬ ከነ ቱሬቹ ባጅኒ ሳትስ ከነ ሁንዳው ቶልፈም ገበ ኬኛን ከዲያታ ቱሬ አንትኖቪን አከዱፈኒዳ interaction gar TPLF irraa nu mudatu garte shira barbaadan waraanuma sanuu dhawanii karaatti mootummaatti dhaweedhanii walitti nu naquu malu kan jedhu yaaddoo qabaachaa ture. Kanaaf gara xayyaaraan otuu galee kan jedhu walii gallee turre maayirratti immoo mootummaa yaada jijjiire. Xayyaarri jiru dullachaa nama dila kana ni jiraame fiduun eenyudha karuma Tigraayin dhufee Affaar keessan. Gama kanaan otuu gama kaaniin hin taane dhufu kan jedhu riiskii gama kaanitis laalleeti. Wanti suni abbaa isi alaabaa qabatee keessa taa'ee isaanii wajji jirra jechuu jalqaban yeruma sana. Kuni gama birooti saabotaajiidha. Mootummaa fi ABO wal dhabsiisudha. Gama birootiin immoo hoggana ABO kan garaa hilan gara qawweetti deemuudhaaf sanallee hawwachuuf kan akeekkatee ture wantiin dhagaa hedduudhaan shimbirroo lamaa sadi ajjeesuu kan jedhu tokko qabaachaa turame. So some sort of relationiin achirraa ka'ee jalqabuun hin mala kan jedhu qaba riizina isaatis nan qaba. Sanarraa kan ka'ee dhaabichi eega biyyatti galee koree hojjeggeessitu guyyaa duraa koree hojjeggeessitu irratti rakkoo walgahii koree hojjeggeessitu rakkoon ka'ee jechuudha. Ilaalichi adeemsa irratti warra waaqeffannaa qawwee qabanii fi eega galleefuu riiskii gama kana karaa nagaatiin yoo waa dhabne gama kanaan negotiationiif nu gargaara konseptiin jedhu tokko waan waraanni kun akka galullee diskareej namoonni godhan hoggana keessa hin turan jechuudha. Inni kun waan ani jedhu miti ragaan amma mul'atee jira jechuudha. So wanti kun achirraa jalqabe. Rakkoon hundee adeemsa hoggana ABO keessatti dhalates isuma kana. Warri karaa nagaa leellisan gantuu jedhamuu jalqaban caasaa keessatti. Anybody ni jiraame yeroo walga'iin godhamu hundaa'u waraana leellisu warri waraana leellisu sun militantiidha warri lakkii wanti kun mootummaa wajjin walitti nu buusa akkaataan itti wal taanee dhufne akkasii miti karaa nagaa irratti haa hojjennu karaa nagaa irratti hojjennee murtii uummata keenyaa haa fudhannu sagalee isaatiin nuti ABO'n uummata Oromootti irraa maanideetii hin qabnu akka qabaannu godhuudhaaf immoo dirqama keenya filmaatatti dhiyaannee uummanni sagaleetti kennachuu. I hope otuu karaa nagaa qofarratti ciccinee nagaadhaan hojjennetti ta'e filmaata kana keessa considerable nambarii caffee Oromiyaas ta'e ka federaalaa dhaabni kun ni argata ture. Sana hunda fuudhanii hallayyaatti naqanii dhiyaa fi naannoo gujichi nama ajjeesuun wal ajjeesuun jalqabee jechuudha. Isa kana immoo namootuma garigarii dhufanii arginutu achi deebi'ee waa godha. So leadershipii gidduutti rakkoon dhalate jechuudha. Ishuun kun ishuu guddaadha. Ishuu wal dhabsiisuu danda'a. Kan biroo adeemsa irratti. Adeemsa akkam caasaa keessatti caasaa ijaarrachuu jalqabe gariin. So achirraa ka'eeti gaa sadarkaa sin ajjeefna akkana goona akkas hin goonanis waanuma baratame ta'e isa kana resist goonetu nuti.
sagantaadhuma irratti waltaane san irratti ciccinee hojiitti deemne jechuudha. Ammallee sanumarra jira. Kana ala warri jiran sagantaa addaa baafatanii jiranii ABO laallatu. Humni amma bosona jiruu fi hariiroo TPLF wajjin uummadhe jedhu kun bu'uuruma kamiinuu ABO'n ilaallatu ibsa jedhudha. Kaleessa ibsa baastan keessatti kan argine. Humni kun bu'uurarraa waliigaltee mootummaa wajjin taasistaniin akka galu ta'ee garuu humni sun achitti maquusaa saniif itti gaafatamummaa ABO'n dhimma saniif qabaachuu dhabuusaa yeroo sanitti maaliif ibsan kennine abboomamuu dhabuu waraana kanaa wajjinis wal qabatee yeroo sanitti maaliif uummata beeksisuun dadhabame? Humni adda bilisummaa Oromoo yeroo sanatti ture. Gariin biyya keessa ture, gariin immoo biyya ollaa keessa ture jechaadha. Inni biyya ollaati as deebi'ee rakkoo homaatu hin uumne. Inni biyyatti deebi'ee mooraa mootummaan qubachiise keessa qubatee barnoota kennamuuf fudhatee fedhii isaa irratti hundaa'ee waan barbaadu filatee bakka barbaadutti kan ramadamedha yookiin immoo inni hojiin dhuunfaan hojjetadha jedhus hojii dhuunfaatti deebi'edha jechaadha. Akka dhufameen egaa bakki rakkoo humna karaa dhiyaa turee fi karaa kibbaa turedha jechaadha. Isa kana gama kanaan karaa nagaatiin akka deebi'u yookiin immoo gama dhaabaatiin gara qabsoo karaa nagaatti akka deebi'uuf deebisuudhaaf yaada ture irrattis hojjetamaa ture. Kana gidduutti egaa hogganootuma keessaatii warri haala jirurraa sodaa qaban, shakkii qaban, qabsoo karaa nagaa kanatti amma guutummaatti namanne hoggana keessaa bahaniitu biyya ollaa dhaqanii hariiroo wayii uummatanii akka jaarmiyaatti labsuun mul'ate jechaadha. Wanta kana haa mul'atu malee mootummaanis gama mootummaatiinis gara haala hamaatti akka deemu yookiin immoo gara wal dhabbii walitti bu'iinsaatti akka hin deemneef guddoo tattaafataa ture jechaadha. Gama keenyaanis mee haa yaallu kan jedhuun yeroo sanatti dhaabicha kan hoogganaa turee fi kun jaallibsaanis waraana bira dhaqanii kun nun baasu walii galteen keenya kana jechuudhaan deebisuudhaaf tattaaffiin godhamaa ture jechaadha. Utuma jedhamu warri sunuu ajaja dhaabaa ala of godhan jechaadha. Yeroo sanatti egaa mootummaanis hanga obsee dhiibbaa gochuu gaafa jalqabu marii hoogganaatiin alatti hoogganni walgahiirra ture har'aa jalqabee waraana bilisummaa Oromoo kana mootummaa fi abbootii gadaatti kenneera. Egaa nuti quban qabnu akkamitti akka hojiirra oolfamu qaama dhaabaa tokko fuutee akkamitti qaama biraatti dabarsitee akka laattu sunuu ifaan turre akka kanaan keessaa baane jedhameenti ni jedhan. Kun haa dubbatamu malee kun egaa ofiishaalii dubbatame walgahii irratti himame keessaan qabnu irraa jalqabee jechuudhaan keessaa baame haa ta'u malee isuma sila ibsamedha jechaadha. Achi lallabamu malee asitti ifatti kun haa dubbatamu malee harka lafa jalaan waan deddeemaa ture waan si shakkisiisuu fi waan irraa hubattu tokko ni ture jechaadha. Waraanni sun achuma akka turu warri barbaadan inuma turan jechaadha. Kanarraa kan ka'e egaa nu keessatti rakkoon sun nutti deebi'e jechaadha. Hoggana keessatti deebi'e. Hoggannu mataa isaatiin kaaseetu qaamni kun nu waliin hin jiru balaaleffachuu qabna. Walta'iinsa mootummaa waliin goone kana danqaa keessa seensisaa jira. Hankeenya miti jennee labsuu qabna uummata keenyas kanneen biroo otiifis beeksisuu qabna kan jedhu walgahii irratti kaafame hin didame jechaadha. Balaaleffannu qaama keenya ture arrantilee hin jennu maali kan jedhu walumaa gadi qaqqabamaa gaafa dhufu reeftiin nu gidduu babal'ataa deeme kana caalaa obsuu hin dandeenyu kan jedhuun
warri karaa nagaa qabsaa'uu barbaanne keessaa baanee immediately nuti antini jenna akeekni keenya maaliif akka deemnu yakka maqaa adda bilisummaa Oromootiin himamaa jiru kana keessatti qooda kan qabne nuti karaa nagaa fi akkuma walta'iinsa mootummaa waliin godhame sanarratti cichuudhaan qabsoo kana tarkaanfachiisuu barbaanna kan jedhuun antini jennee egaa waggaa tokko duraa jalqabee waan kanarratti nuti hojjennoo keenya ifa gochaa turre jechuudha. TPLF sanyii Oromoo balleessuu keessatti silas wanni kaastan akkuma jirutti ta'ee dabalataan duguggaa sanyii Harargee Wataritti Hammarreessaa Baalee Gaara Jilootti akkasumas Harsadeetti gochi inni taasise gocha yoomiyyuu sammuu ilmaan Oromoo keessaa badu akka hin taane ni beekama. Qaama duguggaa sanyii saba kanarratti geessise wajjiniin deebi'anii karaa harka lafaa jalaa hojjechuun warra gumaa faanaa dhaabbachuun hiikoo siyaasaa, hiikoo duudhaa, aadaa uummataa kana akkamitti wal sima jettanii yaaddu? Gaaffii bareedaadha. Kanatti otoo deebi'een qabxii Jaaltoleeraan kaase kan waraana abbootii gadaatti kennuusan. Tootaalii koree nu geggeessitu hin beektu. Kichin kaabineetitu Hayyuu Dirree Duraanii wajjin murteesse. Nuti kan negosheet goone mootummaatti akka galuudha. Agriimentii sana disrigaard godhuudhaan qaama birootti yeroo dabarsitetti mootummaa wajjin agriimentiin goote sun faallawee jechuudha. Kuni ta'e jedhameetu maagartee rakkoon kun rakkoo akka dhadhu godhame malee taduraa abbootiin gadaatis fudhachuun hin turre. Maaliif nuti waliigalteen keenya mootummaatti dabarsinee kenninaa demobilized ta'ee ijoolleen hojii argatanii kan nageenya keessa hojjetu nageenyatti galee kaanis akka fedhii isaatti barnootattis ka deebi'u barateetoo akka duggumaan kennamuuf akka qubachiifamu kan jedhu agriimentiin negosheet ka goone malee abbootii gadaatti kennitee abbootii gadaatu eenyu godha nuti mootummaatti kennina innee waltaan mootummaan kun otuu mootummaa ijoollee teenyaan taane guyyaa sana dubbiin dhumataa maaliif agriimentii sana diigdan jechuu danda'a. So inni suni sirriin turre koreen hojii geggeessitu dhaabbinis waraana kana yoo hin galle balaaleffannee keessaa baanu kan jedhu. Yeroo suni ta'etti immoo xiqqashaa autocratic mentality to prevail godhee shira wayitu yaadame kan jedhu hunda keenya keessatti dhufe even koree hojii geggeessitu irratti ka'eetoo mormii guddaa uume wanti kun. Kanaaf suni ta'uun irra hin turre. Isa amma duguggaa sanyii kaafte kana chaartararraa kaaset jalqabe. Akkuma amma Wataritti dhaaba fi TPLF adda bilisummaa Oromoo fi TPLF waldhabbii guddaan akkuma Jaaltoleeraan jedhe divergent view qaba. Isaan minority waan ta'aniif saboota kana wal nyaachisanii gidduu ta'anii too biyya kana zarafuudha. Yeroo dura dhufan warshaa hunda buqqisanii Tigraay geessu turan. Loon babbareedallee sanyii isaa fuudhanii Tigraay geessu turan. Akkuma bubbulaniin wanti yaadanii dhufan ta'ee fi biyya zarafuutti seenanii jechuudha. Yeroo kanatti ABO dhiibanii baasuudha. Yeroo tattaaffiin godhamu uummanni hiriira bahee karaa nagaatiin wanti kun akka hin taane gaafate jechuudha. Harargeetti Wataritti akkasii, Kombolchatti akkasii, Hammarreessatti bakka hundattuu hiriira bahe. Nama 300 guyyaa tokkotti ajjeesan qotee bulaa baala qabatee ka bahe for no reason. Mirga isaati hiriira bahuun abbaa fedhe deeggaruun. Guyyaa tokkotti Harargeetti sana ajjeesan bakka hedduutti namni ajjeefamuu jalqabe jechuudha. Kuni jenoosaayididha. Lammaffaa hoogganoota adda bilisummaa kan akka Badhaasoo Igee, Gammachiis Dhaabaa, miseensa koree hojii geggeessitu walgahii yaamaniit walgahii irratti ajjeesan. Kuni maali provoke godhanii dhaabicha akka inni baqatu gochuudha. Waraana encampmentii Hursoo ture taankidhaan irra deeman jechuu dandeessa. Bakka hundattuu kanumatu godhame Aggaarottis kanumatu godhame inni kuni totally genocide dhumatu ta'ee jechuudha. Sabaa Oromoo fi kan biroo walitti naqu irratti
bara dheeraa hojjetanii akkuma beektu kan Oromoo qofa hin dubbannu Ogaadenitti jenosaayidii guddaatu ta'ee jechuudha. Gambeellatti akkas lafa Gambeellaa adda hiratan dhugaa dubbachuudha. Maqaa irratti eenyu godhaniitiin hin dalagamu garuu baankirraa immoo qonna irratti bobbaane jedhaniiti baankirraa horii fudhatan horichi achitti investin ta'an. Beenshaangul akkan ani beekutti koroneelota baay'eetu lafa Beenshaangul keessa ture fudhataniitu kaan warqii baasaa maal jedhaa warqii nagadaa warqiin biyya kana eeguma kun amma dhiyoo kana ammam galiin akka argamu beekame malee isaanumatu zarafaa ture jechuudha. Kaazinaa mataa tiriizinii guddaadha kun biyya irratti beekte. Warri Beenshaangul keessa hojjetu sun booda dhaabni nutillee biyya galle rakkoo Gumuzii fi Oromoo gidduu ka'e isaantu instigeet godhe. Ajjeechaa Kamaash irratti ta'e warri hidhannoodhaan ni qabsoomna jedhanis harka keessaa qabu. Garuu uummanni dhume eenyutti gaafatama? Kunis isaanuma laalti jechuudha. Saawuziitti akkasi warra Saawuzii lafa saamaa turan nama baay'eetu jedha. Sidaaman akkasi Sidaama baay'eetu ajjeefame jechuudha. Isaanummaa himachuu danda'u anis ka beeku ni jira. Biyya kana keessa sabaaf sablammiin hundinuu kan TPLF irraa gumaa hin qabne hin jiru. Isa kanammoo akka aadaa Oromoottis ta'e akka aadaa sabaaf sablammii biyya kanaatti namni gosa tokkorraa nama tokkollee ajjeese gumaadhaan araarama. Maanni ispeeshaaliin sirna duubatti hafaa faashistii ta'e kana har'a moo fiiddee isinuma nu wayyaa nutti koottaa jechuudha moo maalinni akkamitti koneetu godha keessawuu dhala Oromooti. Maaliif Oromoon akaakilee baandatiif baandaa ta'a. Baandaa ta'e hin beeku Oromoon seenaadhumatti biyya isaa irratti akkuma Hacaaluun jedhe daangaan Oromiyaa otuu namni keessaa waaqni jedhee ka'e nama Oromootu baay'ee gootota Oromoo baay'eetu itti kufe jechuudha. Isa kana nuti akaakilee keenyan abaarru gootummaa isaanii waan isaan irraa hir'ate hojjenna malee kabaja isaaniif qabna isaan irraa dhalanne waan ta'eef. Har'a immoo risoorsii Oromiyaa saamuudhaan moggaa hedduudhaan bobbaa jiru kana Oromoon taa'ee laaluun du'a ofitti deebisuu saamicha ofitti deebisuu sanyii duguugaa ofitti deebisuu irraa kan hafe maal ta'etti yaadda. So kana jennaan jenosaayidiin ifaadha nutillee kanuma jenneeni namoonni kun namoota itti gaafatamuu qaban liidarshiippiin kun. Malee namoota nu wajjin negosheet godhee nagaadhaan jiraachuu qabu miti. Kana yeroon jedhumoo riveenjistii miti Oromoon jechuun nama riveenji gootee ajjeesuu miti garuu jestisiin jiraachuu qaba. Jestisiin sun immoo jestisii fuulduraatiif barnoota ta'a. Isaanifis abbaa yakka dalageefis warra yakka dalaguudhaa yaadaniifillee lammada akkan goone godhamuutu irra jira. Nuti akka amantii keenyatti biyyi kun biyya sabaaf sablammootaati. Gareen tokko humnaan qawweedhaan bulchuu hin danda'u biyya kana booda. Konstitushinii kanallee disrigaardi godhee bulchuu hin danda'u. Abbaan fedhaa hawwachuu garuu sirnumaan jijjiirama malee humnaan inuma hin danda'amu. Jaarraa 21ffaa jirra. Kana waan primitive taaktika ta'ee isa diina kiyyaa xalaata kiyyaa waggaa 138 jechi kun nama wayiitiin jedhame hin hojjetu. Warri Westisisdi jedhu beekta. If you can't beat join if you can't beat them join them jedhu isaa. Warri Westi maaliif akka jedhan beekama. Jechi biroo kamaa'os ni jira. Yeroo qeerressi nama walloole gaara gubbaa dhaabbadhuuti ilaali jedhani. Maaliif lameen keessaa tokko silaa hin dadhaba hin moohama yookaan ni du'a. Kamoo sunis hin dadhabaami. Isa daqiiqa jedha. So isa kana wal makuun barbaachisaa miti. We can argue philosophically hedduu arguu godhuu dandeenya. Garuu dantaan Oromoo dantaan saba Oromoo paartii kamuu ni caala. Paartiin bar isa sarbi godhuudhaaf qabsaa malee
ummanni akka paartii sarbi godhuufi miti. Amma garagaltiitu ta'e. Murtii uummataa malee ofumaa murteessanii namni tokko lama murteessee nama maraatan akka gaariitti yaa'an uummata rakkoo keessa naqaa jechuudha. By the way, Oromoo fi Oromoo wal ajjeese sabboonummaan hin jiru ana akkan amanutti. Ani Oromoo tokko ajjeese sabboona yoon ofiin jedhe yakkamaa ofiin jechuutu narra jira. Maaliif sabboonummaan kiyya Oromoon akka hin miidhamne obboleessa kiyya. Alagaa wajjinis dhaabbadhee obboleessa kiyya dha'uudhaaf safuu fi lagoon Oromoo naan hayyamu sabboonummaan kanuma akka kiyyatti. So kana jennaan genocide hojjetamee jira. Otuu ittiin gaafatamin tokko mootummaa wajjin kanaa soofne immoo tokko agriimentii kana ture. Yeroo Dr. Lammaa fi Warqineen nu bira dhufan Dr. Warqineen dhiifama. Warri yakka dalagee heeratti haa dhiyaata. Even ABO keessa illee akka malee nama Oromoos ta'e nama biroo kan ajjeese qoratameetoo justice prevail haa ta'u kan jedhu ture jechuudha. Malee Oromoon ani jaalladhu waan du'eef qofa waa harka dhawa. Kanaan ani jaallanne immoo yoo ajjeefame baga du'een jedhu. Kun maal akkamitti neeshiniin ijaarama? Filoosofii keessas hin jiru, homaa keessa illee hin jiru. Kanaaf isa kana waan agartee ilaalcha qabnu, ilaalcha bilchaataa bal'aa ta'e itti deemamuu qabu malee waan tokko waan hin taaneef deemitan waa godha kan jedhu hin jiru. Garuu TPLF uummata Oromoo irratti yakka genocide hojjetanii jiran arsadee fudhu jechuun hora arsadee. Maali biyyi tokko bar simbola qaba. Simbola sana yeroo jalaa dhoofte totally biyyi sun lola seenaa jechuudha. Ameerikaa World Trade Centeriidhaan fooqii dhedheeraa lama gubatee addunyaa gubuudhaa ka'an. Simbolikii. Hora arsadee jechuun Oromoo biratti irreecha jechuun kabaja olaanaa qaba jechuudha. Jaarraa meeqaaf namni kun dhokateetoo irreecha kana tursiisa manni kun. Achirratti yeroo namni 800 du'u har'a immoo jaruma ajjeese sana bira dhaqeetan isin immoo dadhabe isinittan dhufa jedha. Kuni dhaabni kabajamaan kun fi miseensotni isaa waan akkanaa kun qaanidha. Warri jeegnummaa fi shaaxirummaatti fakkaatu garuu simbolik jecharii Oromoo sana balleessan. Kabajaatti toruu dadhabame jechuudha. Kanaaf shakkii malee nuti akka amannutti TPLF waggaa 27 Oromoo irratti genocide gaggeessee jira jechuudha. Keessattuu ABO'n akka biyyaa ba'uuf sodaa uumame keessaa tokko warraaqsa dimokiraasiitti gufuu ta'aa yaaddoo jedhurraa akka ta'e ibsa keessatti hirtaniittu. Egaa sodaan akkuma jiru ta'e qorqalbii Oromoo cabsuun immoo tooftaa biraa waan yaadan san galmaan ittiin ga'an keessaa isa tokkodha. Oromoon biyya bulchuu hin danda'u jechuudhaan tuffachuun isaan biraa illee maddaa akka ture ibsi keessan ni eera. Qaamni amma walii galu kun garboomuuf immoo bilisoomuuf isaanitti michoomu. Gaaffii kanallee isaanatu deebisanii warra kana filate warra kana murteeffate maal yaadalee akka ta'e utuu isaan himanii wayya. Maaliif namni qalbiin fayyaa waan TPLF ta'u taa ture yookiin immoo gochaa inni raawwataa ture beeku keessa jiraatee arge. Akkuma himame waan uummata Oromoo irratti raawwatan waggaa 27 lamni dhagaa fi argaa ture. Genocide namni mirga isaa gaafachuu qofaan bakkoota uummatoota garaagaraa irratti raawwatamaa ture. Sanarra iyyuu darbee miidhaa uummata isaanii irra gahaa turan namni beeku tarkaanfii akkasiin fudhata jennee yaadna. Jaroonni kun waggaa 27 Oromoon gaaffii tokko iyyuu gaafachuu qabu. Of bulchuufis dandeettii ittiin qabu. Kan biraa bulchuu haflaan jedhee jennu akkasii kan qabatee deemu. Bulchuuf dhagaare jalatti buluu dhaqa malee. Akkuma sila hame rakkoon ABO fi TPLF kanarraa madda.
torbaatamoota gara jalqabaa koalishinii wayii uumuuf waamicha gochaa turan 83 dura. Achi keessatti adda bilisummaa Oromoo istiraatejik allaayii ta'uu hin danda'u yookiin immoo fira tarsiimoo ta'uu hin danda'u kan tooftaati malee jedhee falmaa ture yookiin immoo akkasitti kaa'e. Addi bilisummaa Oromoo kun andimokiraatik nuti walqixxummaaf dimokiraasiif deemna malee jalee taanee jaarmaa biraa aangootti geessuuf miti kan jedhuun dura dhaabbate jecha. Sanarraa ka'aga addi bilisummaa Oromoos qabsoo Oromoo hoogganuu hin danda'u fiudaalota burjuwaadhaa maalii kan jedhu ofii uummanni Oromoos nu jala buluu qaba malee ofiin bulchuu hin qabu isa jedhutti isaan geesse jecha. Kanaaf egaa waan ture kana wallaalchis kanatti si geessuu danda'a haa ta'u malee loojikii sanaanuu yookiin immoo waan seenaa sanayyuu yoo dhiiste har'a maal hojjetaa jira TPLF gochaan inni yeroo ammaa raawwachaa jiru kuni kan mararfannaa isaaf argamsiisu moo kan uummata isaanii biratti iyyuu dabalee kan isaan jibbisiisuu fi eenyummaa isaanii mul'isu ta'ee argama. Kan uummata isaa fi yaadne daa'ima waraanatti oofu yakka garaagaraa raawwatu uummata tokko nan dhabamsiisa jedhee kan dhaadatu darbees immoo biyyayyuu nan diiga nan faafacaatu ani bulchinu taanaan jedhee humna dhaadatu waliin allaayii gochuun yookiin immoo daboo dhaquu fi yookiin immoo tumsa waliin ijaarrachuun yakkuma sanaa akka balbalatu taasisu yoo ta'e malee uummata Oromoodhaaf hafnaan isaanumaafuu warruma walta'iinsa kana uumeefuu balaadha malee misooma fideefi qabu dhufuu hin qabu. Kanaafuu akka waliigalaatti kanaafis balaaleffannan seenaa waliin qabnu jaarmaa kana waliin kan jibbinsa irratti hundaa'e TPLF jibbinsa uummata Oromoodhaaf qabu irratti kan hundaa'e waan ta'eef jaalalatti jijjiiramuu hin qabu. Sanaan alatti immoo gochaa gara jabinaa dorgomaa hin qabne lakkaa'amee hin dhumne uummata Oromoo irratti raawwatan utuu uummata Oromoo waliin hin fixatiin gara akkasiitti tarkaanfachuun guddoo nama gaddisiisa, nama qaanfachiisa. Han nama gaddisiisu immoo maqaa adda bilisummaa Oromoo qabatanii ittiin ta'uu isaaniiti. Maqaa adda bilisummaa Oromoo warra akkas yakkamtoota kanaan kaafamuun isaayyuu adda bilisummaa Oromoo maqaa xureessuudha, balleessuudha. Darbees immoo tuffii uummata Oromoof qaban kan agarsiisudha. Implication isaa bal'aa. Amma let us say okay TPLF biyya kana saba hunda bira jibbamtu. Hundi gumaadhaan barbaada. Kililiin yookaan immoo maalinni riijiniin kurnanuu kan biroo maybe kan 11ffaa dhufuuf jiraata isaanis akkasumatti akka fixan warra fardaa fi kana nan beeka. Ati kaatee yeroo TPLF tumsa baatu Oromoon sabaa fi saba lammoota kana biratti maal ta'a? Implicationii sunis ilaalamuu qaba. Immediately diinummaatti shift gootaa jechuudha. Oromoo hin gargaaraa kun. Nuti bar sabaaf saba lammoota cunqurfaman kana hunda isaaniitiifuu mirga walqixxa akka ta'u barbaannaa. Isaan kan ofitti diinamsitee eessa dhayxame? Nuclear power illee yoo qabatte aangootti dhufuu hin dandeechu. Because rakkoo fida. Kunis ilaalamuutu irra ture. Akkanumatti ija cufataniitu agartee bilchina gahaa istiraatejii bal'aa malee eenyudha. Kan biroo kana gootee yoo aangootti dhuftellee qawumaan buutaa jechuudha. Maaliif stability fiduudhaaf uummanni people's rule jedhani warri Greek dur Amerikaanonni immoo the government of the people by the people for the people jedhani akkasitti mootummaa uummataa eenyuun uumama uummataan uumama malee qawweedhaan hin uumamu. Zamanni aangoon afaan qawweetii maddeedhamu sun dhumate kana wallaaludha. Kun kan ammaa kun fookoizimiidha hin hojjetu. Nama jeesuu dandeessa dhokattee nama dhawuu dandeessa kun immoo terrorizimiitti deema. Maaliif political killingiin ofiisaatiifuu terrorizimiidha. Ati ajjeeftes nagaadhaan jiraatta.
isa kana wallaaluun lolli kamummoo biyya balleessa malee hin tolchu. Kanuma qabdu kana diiguuf deemte. Kabiroo hidhamu fi meebiyaa waggaa 50-60 bakka amma jirtu kanatti deebitaa jechuudha. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo murtii uummata dhaaba kabajuu murteeffatee biyyatti gale. Kunis karaa nagaatiin nagaa qofaan ta'a jedhee amanaa jechuudha. Tabaroon kan uummataati. Lolamees beekama. Hammam deemuu akka danda'us ni beeka. Kanaaf murtii uummataa kabajuun hedduu barbaachisaa. Lammaffaa dhaaba ABO'n dantaa uummata Oromoo irraan ejjetu. Amma fakkeenyaaf lola Ziyaad Baareetii fi biyya kana yoo laalte adda bilisummaa Oromoo East Operate godha ture. Isa taaktika doofonni amma jedhan kana fudhateetu silaa Ziyaad Baareedhaan fira jechuu danda'a ture. Garuu lafa Oromoo saamuudhaa dhufan. National interest in Oromoo keessa jiru. Kanaaf isas lolaa ture dhaabni kun. Haaluma keessa jirtu irra tooftaa baafatta malee taaktika waggaa 200 primitive ta'e kanaan haala amma jiru deemuu hin dandeechu waan ta'eef yeroo gargarii argimantii namoonni homaan hubanne kana fiid wal godhaa ooluunis gaarii natti fakkaatu. Uummanni Oromoo jaarmiyaalee siyaasaa irraa tajaajilamuudhaa qabuun miidhamaa jiru kun maal ta'uu qaba jettu? Yaa ani namni hedduun jaarmaa kan jaarratuuf waa barbaaduudhaaf garuu namni uummatan tajaajilee komitmentii fudhate immoo murtii uummataaf barbaada malee uummata dogongorsee qaxxaamuraan aangootti hin deemu. Biyya kana keessatti maraammartoon siyaasaa kan jedhamu philosophical deficiencytu jira. Maal jechuu kiyya hundaa'u akkaampas godha kun anallee akkaampas godha. Namni of laaluu qaba. Murtii uummataatiin fudhadha jetteetoo uummata sarbi godha yeroo jettee deemtu akka tasgabbaawee uummanni kuni murtii isaa kennatu haala aanjessuudha malee haala san waan gufachiisu godhuun qabdu. Qawween hin gufachiisa. So maaliif qawwee fudhata namni kun? Waan sana godhuudhaaf maaliif TPLF baqaletti barqeerroo Oromootu uummata Oromoo fi sabaaf sablammootatu baqalee galchee bar dhiiga gadi naqanii maa achi qawwee fudhattiree bakka kanatti hin deebi'aadha. Booqaa burree hin qabu. Murna cunqursaa kan har'a cunqurfame jedheetoo namni dubbatu immoo nama dhaarsu Oromoo keessa. Uummata barree akkuma jaaltoleeraan jedhe uummanni Tigraay xaaxaa argaa jira sababa jara kanaatti. Jarri kun meebii amata 5-6 booda hin du'an. Garuu uummanni Tigraay immoo ikonomikaalii zamana dheeraadhaaf rikavar godhuu hin danda'u. Maaliif saboota fi sablammoota biyya kanaa wajjin wal dhabinsa waan uumeef namni wal gaarreeffachuun hin dhufaa beekta. Maali achittis deemee ka du'e fira qaba asii deemee ka du'e laafaa miti wanti kun. So isa kana madaa kan akkana godhuun riilii sirrii miti. Namni hundinuu dhaabonni siyaasaa of ilaaluu qaban. Ilaalcha ofirraa haquu qaban. Namni hedduun akkuma siin jedhe kan ajjeese waa hunda fudhataa yookaan kan aangoo qabate waa hunda fudhataadha. Akkasii miti akkas ta'uun irra hin jiraatu. Kan aangoo qabu uummata. Uummanni si abboomsinaan uummata sarbi godhuudha malee qawweedhaan afaan qawweetiin uummata bituun hin danda'amu. Isa kana beekutu irra jira. Lammaffaan namooma. Dimookiraasiin namooma of keessaa qabu. Namooma kan of keessaa qabuuf murtii uummataa fudhachuu kee beekuu qabda. So karaa nagaatiin uummanni sagalee isaatiin akka waa godhuudha malee finxaaleeyyummaan hin baasu. Finxaaleeyyummaa warra ebeluutis hin baasu. Maaliif amma filmaatuma yeroo dabree san irratti argine warri agartee finfinneen kuni maxxeen nu bulchaa nama baatanii dhufne magaalaa kana beeke ofiif dhufan miila duwwaadhaan dhufanii garagalanii waan biroo jedhe inni kun hin dalagu. Saba jala dhokatanii aangoo barbaaduun kun uummata kana kakaasanii aangoo barbaaduun uummataa fi uummata walitti naqa. Dabreet heetreedii fida jibbiinsa fida. Jibbiinsi kun immoo Hitler faanuu finxaaleeyyii turan. Maal fide? Musolooniinis akkas.
even Trump illee fascist connotation jedhuun warri eenyudha jibbiinsa fide. As keessattis kun gaarii miti. Tasgabbaa'anii siyaasan tasgabbii barbaada, dimookiraasiin tasgabbii barbaada. Jibbiinsatti yeroo garagalatti haala hamaa uumuu danda'a. Kanaaf mootummaan kunillee waan kana akka afuura baafatan gadhiisee namni hedduun iyyee jira. Kana booda garuu maandeetii ummataatiin waan deemamuuf sirnatti godhuun barbaachisaadha. Yoo kana hin taane fuuldureen biyya kanaa rakkoodha. Maaliifan jedha kana? Alagaatu harka naqata. Naashinaal intarestii biyya kanaa namni hedduun hin beeku. Amma hidhaa haaromsaa oppoos gootee ati maal lammii biyya kanaa ta'u hin jettu. Kana poolitikaadhaaf dhimma itti bahuun sirriidha. Kuni hunda akkaappas godha. Bar lagni kun dachee biyya Oromiyaatti amata 5,000 baatee deemaa ture. Ammallee baateetuma deema. Biyyee gabbataa sanuu namatu ittiin biyya birootu ittiin sooramu. Asitti hiyyoomee jiraata. Elektiriikni waa hundaafuu murteessaadha. Teekinooloojiifis, qonnaafis, daldalaafis, uumama hundaa'u. Isa kana oppoos gootee biyya kana keessa naashinaal intarestiin beeka jechuun nama kofalchiisa. Yeroo haalli kun akkasitti ta'e TPLF waraana biyya kana achitti dha'uun hidhaan haaromsaa akka gufatu godhuudha moo godhuu miti. Warri biroo dhufanii waan kana barbadeessuu warra barbaadaniif haala anjissaa jechuudha. Action speaks than louder jedhu warri adde. Dhaamsi uummata Oromootiif dhaamtan burjaajii keessa jiru kana keessa akka ba'uu fi hubannaansaa amma kana duraa caalaa akka ifoomee waa hubatee ijjannoo mataasaa danda'e qabaatuuf. Bareeda waan uummata Oromoo ilaalu kana xiqqaatu waggaa 150 as aanan kana takkaa nagaa argatee hin beeku uummanni kun. Adwaatii jalqabdee lola sana keessatti gootota hedduu dhabeera, ilmaan hedduutti dhabeera, qabeenya hedduu irratti balleesseera yookiin dhabeera. Isaasis maayicootti yoo fudhattes akkasuma wareegama baasaa ture. Isa booda immoo mirga isaatiif falmachuuf yookiin immoo miidhaarra ga'u, quuqamarra ga'u ibsachuuf tattaaffii godhameen lola karaa Baaleetti adeemsifamee naannoon sun tiniitaa ture. Karaa bahaa xiqqaatu si'a lama lolli Sumaalee fi Itoophiyaa gidduu uummata keenya guddoo miidheera. Lola bara Haayile Sillaasee ture, lola bara Dargii ture jechaadha. Isaan boodas taanaan qabsoo adda bilisummaa Oromoo naannoo sanatti deemaa tureen uummanni kun diina taasifamee mootummaan akka diinaatti ilaalee waan hundarraa cufee guddinni akka mul'anne waan hawaasa tajaajilu homaatu akka hin arganne gochuudhaan itti ni ta'eera jechaadha. Kana ilaaluudhaan mee uummanni keenya jireenya isaa guutuu dhalootaa dhalootatti xiqqaatu dhaloonni sadii lola keessa jiraate. Mootummaa xiqqoodhumallee isaaf gurraa fi ija kennu hin arganne amma carraa wayii mul'ataa jira. Ishee jirtu jabeeffatee mee isa kaana falmatu nagaa argatu nutis karaa nagaa qabsoofnu jennee dhufne jechaadha. Isa kanaafis uummanni kun deebii gahaa kenneera. Qabsoo kanaa yookiin jijjiirama kana keessatti gaheensaa olaanaa ta'uu hubatee qoonni ummatootaas jiraachuu beekee mootummaa amma aangoorra jirus isin eebbifne isin ilaalla nu gaggeessaa jijjiirama kana gaggeessaa jedhee kennee beekee fi fudhatee fi nutis immoo akkasitti jijjiirama kana dursuudhaaf gaafatamni isinitti kennameera. Nutis isin waliin hojjennee mirga amma argame kana jabeeffataa isa caalaaf immoo waliin hojjenna jennee akkasittiin dhufne jechaadha. Kanaaf
uummanni keenya hireen murtii carraan inni qabu amma haala jiru kana keessatti mirga argate jabeeffatee isa hafeef immoo tokkummaa isaa cimsatee fuula dura deemuudha jechuudha. Isa kana immoo akkuma sila kaafame filannoodhaan agarsiiseera. Nuti keessatti hirmaatiin malee dadhabinuma keenya rakkoo keenyaan keessatti hirmaatiin malee abbaa fedhe haa filatu uummanni kun ragaa gantalee isaa kenneeraaf beekamtii isaa kenneeraaf jechaadha. Nagaa koonaa kabachiisuu danda'a misoomaaf guddina naaf argamsiisuu danda'a kan jedheetti amaneef sagalee isaa kennee jira jechaadha. Amma gaa haalli isa mudate waan isa kana dura dhaabbatu humna sagalee inni kenne dura dhaabbatutu bakka garagaraatti jeequmsa uumaa jira jechaadha. Inni kun immoo kan isa fayyadu akka hin taane beekee akkuma kanaan dura har'as taanaan eessattuu haa ta'u rakkoon bakka tokkotti dhalatu rakkoo hunda Oromoo ta'uu beekee tokkummaa isaa cimsuudhaan isa diinni garaagarummaa gidduu isaatti uumuudhaaf tattaafatuuf qaawwaa osoo hin kennin olola garaagaraatiin mootummaa kanarratti akka inni godhu gochuudhaaf sanni tattaafatuuf gurraan kennin sagalee kenne sana kabajee waan isa gufachiisu irratti tokkummaadhaan ka'ee gara guddinaaf badhaadhinaatti akka deemu kan jedhudha. Kanaafis gama keenyaan nuti akkuma waggaa 3 dura karaa nagaa qabsaa'uudhaaf akka galle adda bilisummaa Oromoo har'as ejjennoo isaa sana jira. Warri kanaan ala warra biyya diiguu fi uummata deebi'anii cunqursuudhaaf saamuudhaaf oriyaa jiran waliin warri tumsa uumanii adda bilisummaa Oromoo waliin homaatuu hidhatan qabanii yookiin nutis isaaniin hin beeknu. Warri kun immoo sin fayyadanii biyya sin fayyadanii tokkummaa kee cimsiitii biyya keetiif mirga keetiif falmadhu kan jedhudha. Dubbii himaa ABO obbo Toleeraa Adabaa akkasumas miseensa koree hojii raawwachiiftuu ABO duraanii fi gorsaa tarsiimoo fi hayyuduree ABO ammaa obbo Ibsaa Naga'oo asitti argamtanii yaada bal'aa fi yeroo bal'aa nuu kennu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Kabajamtoota hordoftoota keenya turtiin dubbii himaa ABO fi akkasumas gorsaa tarsiimoo fi hayyuduree ABO waliin taasisnee kan agaammaatti hordofaa turtan fakkaata waan ufaana taataniif galanni keenya guddaadha qophiilee OBN kanneen itti fufan waliin turtii gaarii isiniif hawwina.